خلاص. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب، لم يكن انتاني وانتاني، لم يكن انتاني الذين كفروا warri kafre kun hin taane، warri kafre kun waan taane. من أهل الكتاب، warra kitaabaarraa warri kafre kun waan taane، warra kitaabaarraa warri kafre kun hin taane. والمشركين، mushriktoota irraayis warri kafre kun hin taane. والمشركين، مشركتوت الرئيس، منفكين خديما هنتان وان رجلا الرا، منفكين خجل لكسا هنتان، منفكين خديسا هنتان خجل لكسا خديما تفتنه كساتي خراسيلا في الرقبة، منفكين خجل لكسا هنتان حتى خديما هنتان حتى تاتيهم، أما إسان دفتت، حتى تاتيهم، أما إسان دفتت وان الرجل إذا خديما هنتان حتى تاتيهم، أما إسان دفتت البينة، ragaan ifate amma isaani dhuftut. Albayyinatu, ragaan ifata amma isaani dhuftutti waan irra jiran irraa kadeeman hin taan. طيب، منفكين hagan lakkisan hin taan waan qabatanii jiran san، hattaa taatiyahum، amma isaani dhuftutti البينة، ragaan ifataate amma isaani dhuftut kagan lakkisan hin taane. Ragaan sun maal? رسول من الله، رسول، ergaan من الله، الله irraa ta'e amma isaani dhufu kagan lakkisan hin taane، waan irra jiran san irraa kadeeman hin taane، jallina isaanii irraa. Munfakkiina, jallina isaanii kalakkisan hin taane، takka waan irra jiran irraa kan deeman hin taane. طيب، حتى تاتيهم، amma isaani dhuftutti البينة، ragaan ifa taate amma isaani dhuftutti kadeeman hin taane، takkaa kagan lakkisan hin taane. Ragaan sun tan? رسول من الله، رسول، ergaan من الله، rabbi irraa ta'e amma isaani dhufutti. رسول، ergaan من الله، الله irraa ta'e amma isaani dhufutti يتلو، kan qara'u، يتلو، kan dubbisu takkaa'uu kan qara'u amma isaani dhufu صحفا مطهرة، صحفا، kitaaba yookaanis waraqaalee مطهرة، qulqulluu taate، kitaaba qulqulluu ta'e ka qara'u amma isaani dhufutti waan irra jiran irraa ka deeman hin taane. رسول من الله، ergaan Allah irraa ta'e يتلو، kan qara'u، يتلو، kan qara'u صحفا، xalayaalee yookaanis. Waraqaalee mutahhara qulqulluu ta'e kan qara'u amma isaanit dhufutti ka gad lakkisan hin taane takkaa ka deeman hin taane. طيب فيها achi keessatti kan jiru isii keessatti kan jiru waraqaalee qulqulluu taate san keessa kan jiru fiihaa isii keessa kan jiru fiihaa isii keessatti kan jiru isii keessatti kan jiru kutubun fiihaa isii keessatti kan jiru kutubun barroon qayyima diriiraa ta'e kutubun barroon takkaanuu barreeffamni qayyima likkii ta'e takkaa diriiraa ta'e eegni tokko kana lammaffaan fiihaa isii keessa kan jiru suhufa san keessa waraqaalee san keessa kutubun murtiin yookaan qajeelfamni qayyima ziqii ta'e shaaramuu kan qabne murtiin qayyima ziqte kutubun qajeelfamni qayyima jala muramaa ta'e jechu ka shaaramuu hin qabne karra deebii hin qabne ka jijjiiruu hin qabne ka ma'anaa isaatanii wajji wal simatu jechuudha. Kutubni hiika lammaffaatti murtii yookaanis qajeelfama ta'a. Fiyyaa suhufa san keessa waraqaa san keessa ka jiru hogguu banan kutubuun barreeffamni barruun qayyima diriiraa ta'e jallina kan qabu barreeffamni bareedaan ka jiru hanga nabiin kitaaba akkasiirraa isaanii qara'u dhufutti mushriktootaa fi warri kafre kun kufrummaa irra jiran tana kan lakkisan hin taane hattaa taatiyahum lam yakun hin taane allaziina kafaruun hin taane warri kafre min ahli ilkitaabi warra kitaabaa irraa kan ta'an والمشركين مشركتوتا irraa kan ta'an munfakkiina kan deeman hin taane kufrummaa irra jiran san irraa takkaa ka gad lakkisan hin taane baaxilummaa isaanii san hattaa taatiyahum amma isaanii dhuftutti albayyina ragaan ifa taate hujjaan zaahiraa jechu hujjaan zaahiraa hamma isaanii dhuftutti ka gad lakkisan hin taane suni tami jennaan rasuulun min Allah ergaan rabbi irraa ta'e hamma isaanii dhufutti waan irra jiran san kan lakkisan hin taane maal ka dalagu rasuulli akkam yatluu kan dubbisu takkaa kan qara'u suhufan waraqaalee kan qara'u takkaa waraqaa kan dubbisu mutahhara waraqaa qulqulluu taate ta rabbi irraa buute kan dubbisu hanga sun isaanit dhufutti kufrummaa fi shirkii irra jiran san kan lakkisan hin taane fiihaa isii keessatti kan jiru waraqaa qulqulluu taate san keessa ka jiru kutubun barruun yookaanis barreeffamni qayyima sirrii ta'e khaxxii bareedduun jajalloo tan tahin laaqaa tan tahin haqaa tan tahin barruun sirrii ta'e kan jiru kutubun barruun qayyimaa sirrii ta'e yookaan diriiraa ta'e haqaa fi laaqaa tan qabdu fiihaa barruu suhufa san keessa kan jiru kutubun murtiin yookaan qajeelfamni qayyima ziqii ta'e diriiraa ta'e qajeelfamni shaaramuu hin qabne ka jijjiiruu hin qabne murtii jala muramaa ta'e jechuu ka jallisuu hin taane hanga waraqaa barreeffamni akkasii keessa jiru fidee dubbisutti waan irra jiranirraa kan deeman hin taane. طيب. Ammaa sitti aansina qoy. Wamaa tafarraq, waa gargar hin baane. Wamaa tafarraqa, waa gargar hin baane. Allaziina uutul kitaab, warreen kitaaba kennaman waa gargar hin baane. Warreen kitaaba kennaman kun waa addaan hin baane. Wamaa tafarraqa, waa gargar hin baane, waa wal hin dhabne. Allaziina, isaanawwan, uutuu kennaman, alkitaaba, kitaaba kan kennaman waa gargar hin baane. Illaa min ba'di, eega, maa jaa'atuhum, isaanit dhuftee malee waa gargar hin baane. Illaa min ba'di, eeguma waan, maa jaa'atuhum, isaanit dhuftee malee waa gargar hin baane. Albayyina, ragaan ifate eeguma isaanit dhufee malee waa gargar hin baan. Illaan malee jechuusan. Wamaa tafarraqa, waa gargar hin baan. Allaziina, isaanawwan, uutuu kennaman, alkitaaba, kitaaba isaanawwan kennaman waa gargar hin baan, waa wal hin dhabne. Illaa min ba'di, eeguma waan, maa jaa'atuhum, isaanit dhuftee malee waa gargar hin baan. Albayyinatu, ragaan ifate eeguma isaanit dhufte malee waa gargar hin baan. Duraan karaa tokkorra jira, eega ragaan qabatamaa ta'e. Bayyinaa jechuun ragaan ifa ta'e jechu, hadiddaan hin taane, hujjaa zaahiraa jedhanin. Illaa min ba'd, eeguma waan, maa jaa'atuhum, isaanit dhuftee malee. Albayyinatu, ragaan ifate eega isaanit dhufe malee waa gargar hin baan. Ragaan ifate kareefu sani rasuulu min allahi san. Achi dura karaa tokkorra jiran, akka tokkot ta'anii, ergaan isaanii takka, akkuma tokkorra jiran. Ragaan ifate itti dhufnaani gargar bahanii wal dhaban. Wamaa umiru, wamaa umiru, isaan waan ajajamne, durumaanuu waan ajajamne, eega ragaan itti dhufees osoo ragaan itti hin dhufinis. Wamaa umiruu, isaan waan ajajamne durumaanuu rabbirra, eega ragaan dhufees osoo ragaan hin dhufinis. Illaa liyacbudu llah, Allaha akka tokkichoomsaniif male isaan hin ajajamne. Illaa liyacbuduu, tokkichoomsuuf male, Allaha akka tokkichoomsaniif male isaan hin ajajamne. Ibaadaa isaanii keeysatti akka Allaha tokkichoomsaniif malee waan ajajamne. Illaa liyacbuduu, akka tokkichoomsaniif malee, takka akka gabbaraniif malee, Allaha akka gabbaraniif malee, Allaha akka tokkichoomsaniif malee waan biraatiif hin ajajamne. Muklisiina lahu, muklisiina, qulqulleessoo haala tahani, lahu, isaaf, Allaha qulqulleessoo haala tahani akka tokkichoomsaniif malee waan ajajamne. Wamaa umiruu, isaan waan ajajamne, isaan waan ajajamne. Illaa liyacbudullah, Allaha akka tokkichoomsaniif malee, Allaha akka gabbaraniif malee. Illaa liyacbudullah, Allaha akka tokkichoomsaniif malee waan ajajamne. Muklisiina, qulqulleessoo haala ta'aniin, lahu, isaaf qulqulleessoo haala ta'aniin, addiina, amantii yookaanis cibaadaa isaaf qulqulleessoo haala ta'aniin malee waan ajajamne. Addiina, cibaadaa. Illaa liyacbudu llah. Allaha akka tokkichoomsaniif malee, yookaanis Allaha akka gabbaraniif malee, mukhlisiina lahu, mukhlisiina qulqulleessoo haala ta'aniin, lahu isaaf, addiina cibaadaa isaaf qulqulleessoo haala ta'aniin, takkaahuu addiina amantaa isaaf qulqulleessoo haala ta'aniin maletti waan biraatti hin ajajamne. Hunafaa'a qaceeloo haala tahaniin malee hin ajajamne. Waan irra jiranirraa gara toohidaatti qaceelutti malee hin ajajamne. Hunafaa qaceeloo haala tahaniin karaa isaanirraa karaa hidaayaatti qaceeloo haala tahanitti malee hin ajajamne. Akka qaceelaniif isaan ajajne. Yookaan hunafaa jechuun hunafaa jallatoo haala tahaniin malee diin isaaniirraa gara diin islaamaatti as gamana deebi'oo haala tahanitti malee hin ajajamne. Tafsiirri hunafaa qaceeloo jecha duraasanitti irra mijjaa. Hunafaa qaceeloo haala tahaniin malee jallinatti hin ajajamne, akka qaceelan isaan ajajne jechuun. ويقيموا الصلاة، ويقيموا akka dhaabaniif malee hin ajajamne. ويقيموا akka dhaabaniif malee, الصلاة salaata akka dhaabaniif malee hin ajajamne. Salaata dhaabaa jechutti gama Rabbiitii ajajaman jechu. ويقيموا akka dhaabaniif malee, الصلاة salaata akka dhaabaniif malee, ويؤتوا akka kennataniif malee hin ajajamne. Waan biraatti nuti isaan hin ajajne jechu. Akka kennataniif malee, الزكاة zakaata akka kennataniif malee isaan waan ajajamne. وما أمروا jala jira. وما أمروا isaan waan ajajamne, إلا ليعبدوا الله Allaha akka tokkichoomsaniif malee. Toohida kun shahadaa duraas. مخلصين له isaaf qulqulleessoo haala tahaniin, الدين cibaadaa isaaf qulqulleessoo haala tahaniin, حنفاء qaceeloo haala tahaniin malee hin ajajamne. Akka qaceelan isaan ajajne jechu. ويقيموا akka dhaabaniif malee hin ajajamne, الصلاة salaata akka dhaabaniif malee, ويؤتوا akka kennataniif malee, الزكاة zakaata akka kennataniif malee hin ajajamne. وذلك kun kan dubbanne kun, وذلك kan dubbanne kun, toohinni, ikhlaasni, salaanni, zakaan kun, دين القيمة amantii sirriitiyya. وذلك kuni kanaatu, وذلك kanaatu دين القيمة diinii diriiraadha yookaan amantaa sirriidha. Toohida, ikhlaasa, salaata, zakaa kanaatu amantaa diriiraadha, takka amantaa sirriidha. Kana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Achitti ergaa tokko hanga achitti ayata sanitti qajeelfama hanga tokko osoo keewwata biraan jalqabne achi aanu osoo eegalle duratti hanganarra deebina. طيب، لم يكن jennee jalqab. الذين كفروا، الذين كفروا warra nabitti hin amanin, quraanatti warra amanin. Dura الذين كفروا dubbat. الذين كفروا warra kafre hunda walit qabata. من أهل الكتاب jeetiif, من أهل الكتاب warri kitaaba kanname. Warri kafre kan kitaaba kanname ummata kam? Eenyu fi eenyu? Yahudaa fi nasaara. أهل الكتاب warri jaaniin isaan warruma kitaaba kanname kan duratti, kan kitaaba tawraatii fi injil qabu Nabi Muhammad dura. الذين كفروا jechuun furqaayyaa wanni isaan itti kafraniitu Nabi Muhammadii fi quraana waan ta'eef jecha achi dura ahlii kitaabaa tahanis الذين كفروا من أهل الكتاب jedhe. Warra kitaabarraa warri kafre hin ajajamne. Warra kitaabarraa warri hin kafrin ka duraanuu muumina jechuudha. Warri aman takka warra kitaaban kennamin irraa kan hafe wal mushrikiina je, mushriktoonninis waan taane je, warra kafre san mushriktoota irraa hatee je. Shirkii irra jiraachaa shirkii sanii wajji warra amane jechuu miti. Lam yakun hin taane, allaziina kafaruu min ahli alkitaabiin hin taane, والمشركين من أهل الكتاب الراخنتان، ورا كتاب الراخنتان ورا كفرسان، والمشركين مشركتوت الرئيس خنتان. Osoo nabii hin ergamin dura sallallahu alaihi wasallam, ichi dura warri kitaabaa kitaaba qaba. Yahudaa, Nasaaraan Tawraat, Injil qaban. Namni isaan malee jiru hundi maal jaama? Mushriktoota falaas. Maaliif? Warri Tawraatii fi Injiil isaanitti hin kennamin, ka kitaaba sanitti hin bulle, kaan aduu gabbara, kaan ji'a gabbara, kaan muka gabbara, kaan urjii gabbara, kaan dibicha gabbara, kaan lafa gabbara. Akka feetet deemtus cuftii mushrika jaama, mushrika jaama jechuun. Amma eega nabiin dhufe booda sallallahu alaihi wasallam, warra kitaabaa irraa ka nabii fi Quraanatti amane keessaa ba'a. Mushriktoota duraanii sanirraayis warri nabitti amane shirkii keessaani ba'a. Warri mushrika ture san kaan majuusaadha, kaan saa'ibiin jaaniin. Suuraa Baqaraatti hedduu ibsee jira. Mushriktoonni roga hundaanuu warra Rabbii gadi waa gabbaran, kaan amantaa samii buute hin qabne. Tayyib, maal Rabbiin maal hin taane jedhe? Waan irra jiran san kan lakkisan hin taane jedhe. Eenyu? Warri kufrummaa irratti, warra kitaaba irraa kufrummaa irratti deebi. Warri mushrikummaa irra jiran kun waan irra jiran san irraa kan deeman hin taane jedhe. Ragaan hanga isaanii dhufutti, ragaan akkam? Ragaan dhufuudhaaf hin mal, ragaan dhufuuf hin mal, dadhabsiisa. Ragaan isaan hattaa taatii amma isaanii dhuftu, albayyinatu, ragaan ifa ta'e hanga isaanii dhufu. Ragaan ummata hundaaf ifa ta'e jechuu miti, kan isaan ifa ta'e jechuu himan. Egaa namni Rabbiin itti dukkaneesse kufrummaa fi shirkiidhaan, wanni ummatatti ifaa isatti dukkan. Ragaan ifa ta'e akkaataa isii barbaadu san himu jechuu. Akkamitti? Wanni daliilaaf isaan gaafatan rasuulun min Allahi, ergaarra Allah irraa ta'e dhufu qaba. Duuba ergaan Allah irraa ta'e dhufe ka Muhammadi. Okay, lakki, isaan ergaa Rabbi irraa ta'e ulaagaa dhufuunii qaban san lafa kaayanii jira. Dura maal ta'uu qaba namtichi? Yatluu suhufan mutahara fiihaa kutubun qayyimaa. Wanni isaan dhiheessan ergaan yatluu, qara'u, takkaa dubbisu, waraqaalee hedduu. Suhuf jechuun waraqaalee walitti hiraan qabne, xalayaalee walitti hiraan qabne, ta fuula gamaa gamanaan qabne saniin suhufa jedhaniin, akka gaazixaa jechuudha. Waraqaaleen babal'oon, suhuf jechuun waraqaaleen babal'oon, mutahara, qulqulluu ta'e, Rabbi irraa tabuuti. Ergaan waraqaalee Rabbi irraa buute qulqulluu dubbisu san hanga dhufutti waan irra jiranirraa kadeeman hin taane. Akka isaan jaanimu jira, Rabbiin akka isaan irra jiran dubbachu jira. Tun dhuftu gad lakkisan jechutti hin jiru, yoo kun dhufees gad dhiisan jechutti hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka ragaa isaan qabatamaa jaanii dhiheessatanitti, ergaan xalayaalee mutahara, qulqulluu ta'e, xaahara ta'e, kan harki namaan tuqin, amma warshaa maxxansaa samii irraa kan buufame jechuu isaaniif mutaharaa jechuun, maxxansaa samii Rabbi biraa kan buufame qulqulluun, amma mana maxxansaa qulqulluu samii irraa bu'e ka dubbisu, ergaa Rabbi irraa ta'e kan ta'u, inni qoftiin dubbisa san ka beeku jaaniiti lafa kaayyatan. Rabbiin ragaa isaan lafa kaayyatan tokko kana, wanni isaan hin ta'in waan irra jiran irraa kan deeman hin taane, lam yakun jee jalqabe. Hiikni itti aanu wamaa tafarraqa allaziina uutul kitaab. Amma gaa. Mushriktoota jalaa dhiisee wamaa tafarraqat waa walin dhabne. Allaziina uutul kitaabaan walin dhabne, warri kitaaba kennaman san amma mushriktoota jalaa dhiisee jira. Warri kitaaba kenname san walin dhabne. Mushriktoonni durumaanuu walin ta'an. Kanaaf ahliin kitaaba hanga Nabiin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamutti warri kitaaba kenname san wal dhabaniin jiran. Maal irratti? Hattaa taatihumul bayyinatu jaanii tattaa'u irratti. Ergaan akkanaa dhufuu qabaa jechuu irratti wal hin dhabne. Akkuma Yahudaanis jettu Nasaaraanis jettee qabattee teessiidha. Illaa min ba'di maa jaa'atuhum, eeguma waan isaaniif dhufteetii malee wal hin dhabne. Albayyinaa, ragaan ifate, ragaan qabatamaan ifate eeguma isaaniif dhufee malee wal hin dhabne. Ragaan bayyinaa jechuun ragaan amansiisaa ta'e jechuudha. Nabiin muujizaa ragaa ifa ta'een deeggaramaa ta'e. Nabiyyoonni gaa ragaa qabatamaa ifa ta'een deeggaramaniiti kan ergaman. Garaagarummaa isaanii fi namaa. Rabbiin kana murtumaanii tokko turanii Yahudaa Nasaaraan gaafa osoo nabii hin ergamin dura sallallahu alaihi wasallam. Hukumiin itti aanu wamaa umiruu, isaan waan ajajame illaa liya'budu Allaha mukhlisiina lahu ddiina hunafaa. Amma waan Tawraatii Injiil san keessa jiru ibsa baasa. Kitaaba isaan hattaa taatehum jaanii dhoysan. Illaa liya'budu Allaha, akka Rabbi tokkichoomsaniif malee hin ajajamne. Tawraat keessatti, Injiil keessatti dura toohidatti ajajaman. Allaha akka tokkichoomsaniif malee hin ajajamne. Mukhlisiina lahu, isaaf qulqulleessuu haala ta'aniin, ikhlaasaaf Rabbi qofaaf ibaadaa amantaa, hunafaa, qaceeloo haala ta'anitti malee hin ajajamne. Akka qaceelan, nabii zabana boodaa dhufu jala akka qaceelanitti ajajaman. Tawraat Injiil keessatti toohidatti ajajaman, nabi jala akka deemanitti ajajaman, ikhlaasatti ajajaman. Sadii, wayuqiimu salaata, salaata dhaabutti ajajaman. Kitaabuma isaanii keessa akkuma kitaaba Furqaan keessatti ajajamanit jechuu. Wayuqiimu salaata, salaata, wayuutu zakaata, zakaata akka kennatan. Wazaalika, kanaatu diinul qayyimaa, diin sirriitii, amantaa sirriidha yookaanis seera qaceelaadha, diinii diriiraadha jeeti Rabbiin faaruudhaan kattan. Jumlaa ma'anaa isaatti gala. Aayaanni sababa qaba. Rabbiin suuraa kana keessatti Suuratul Bayyinaa jedhaniin, Suuratul Bayyinaa jedhaniin. Akka qabxii waliigalaatti wanni inni barsiisu ragaa Quraanni Quraana ta'uu, Nabiin Muhammad ergaa Rabbii ta'uu, kitaabni Furqaan Rabbi irraa nabiin deeggaramee muujizaa isaatii buufamuu, mushriktootaa fi kaafirtoonni warri Quraanaa fi nabi didan, keessattuu mushriktoonni, ragaan isaanii durii hanga guyyaa qiyaamaatti baaxil ta'uu. Bayyinaa jedhaniin ragaa ifa ta'e kan qajeelchu jechuudha. Ragaan ifa ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ragaa ilma namaatiin qajeelchu gurguddaa sadiitu buufame, yookaanis Rabbiin ilma namaa waan ittiin qajeelchu hubannoo keessa ayaata bayyinaata, ragaa ifa ta'e kan namni sababa keessaa ittiin ba'uu hin qabne sadiitu jira. Tokko ragaa qabatamaa kalaama isaatiin samii irraa nabi irratti buufame, inninis Furqaan. Kuni ragaa qabatamaa. Tokko ragaa qabatamaa, inninis Quraan. Lammaffaan ragaa qabatamaa kowniiti. Kownii jechuun ayaata kowniyyaa kan uumaadhaan harkaadhaan, ragaa qabatamaa harkaa dhageettiidhaan si qajeelchu. Namni tokko ayataati. Aduun takka ragaa qabatamaa Rabbi irratti si qajeelchu. Dachiin garaa keessatti haati baadhattee dhaluun, garaagarummaan makluuqaa, uumaan makluuqa dachiirraa, halkan hirribaan guyyaa, guyyaa ifaan halkan dukka, kun cufti ayaata ragaa qabatamaa Rabbiin akka jiru irratti qajeelchu lama. Sadaffaan ragaa qabatamaa aqliyyaa jedhaniin. Ilma namaa keessatti. Waan ragaa lameen kanaan ittiin qajeelu daliila aqlii jechu. Aqliin tokkoo ragaa qabatamaa irraa ilmi namaa waan ijaan arke san aqlii isaatiin hiikuu danda'a. Waan ijaan arkee Quraana dubbise san aqlii saniin hiikuu danda'a. Ayaanni aqlii yoo hin jiraanne, yookaanis ilma namaa garaagarummaan makluuqaatii fi namaa yoo hin jiraanne ta'e, Quraanni beeyladaa fi gaaraa fi dachii hundaaf buufamuun isatti wal qixa ta'a. Namni gocha sadeen kanaan makluuqa irraa adda. Makluuqni biraa ayata kowniitti ni amana. Aduun akka dhiite isaanii dullachi ni beeka. Lukkuun bobbaatu ni beekti. Beeyladaan halkan ta'e alaa galuu ni beekti. Ayaanni kownii nama hunda qajeelcha. Qaamni namaa hirriiba yogguu dhufe akka hirriibatti hirriibni tokko ayataa ta'uu ni beekan. Ilmina furqaan dachiin Quraanni samii irraa buufame, gaarri irratti qaraame, dhagaan gaararraa jigee akka jigu ni beekama. Ammas durii hanga ammaa sagaleen Quraanaa makluuqa goggogaa akka jiiftu, beeyladaa akka dudachiiftu, fakkeenyaaf gaalli mana keessatti hidhaa jiru, wadalli harree kan mana jiru, beeyladaan mana jirtu, xumaaninaan ayaata Rabbii sodaa Rabbiitiin yoo qaraatu, beeyladaan mana jirtu hundi dhaabbatanii miira isaanii kennanii akka dutan ni beekama. Ayaata tanziiliyyatti amanuu isaanii mirkaneessu. Usayd ibn Hudayr osoo Quraana manaa qaruu gaalli haadha kuttee mucaarra narraa babaate yoo ose malee duttee xiixxee maleekaan samii buutee mana keessa guuttee Quraanni akkasitti dubbise beeyladaa jechuudha. Ni beekama. Ayaanni ilmi namaa ittiin adda ta'u hamtuu fi toltuu ittiin adda beekuu fi kownii fi Quraana kana ittiin adda beekuudhaan adda ta'a. Mawqifa Nabii fi suuraan bayyinaaf ibsa keessatti ragaa Nabi Muhammad. Ragaa yeroo jalqabaatiif Nabiin Yahudaa Nasaaraa duraan dhaabbate. Ergaa maaliitii ibsa? Tooraat, Injil keessa waan jiru ibsa. Namni furqaan harkaa qabu bayyinaata qaba. Ragaan isaan dhiheessan maali dura? Nabiin barreeffama dubbisuu ni beeka? Hin beeku. Barreessuu Nabiif eebbiira mootun. Nabiin barreeffama barreessuu wallaaluu fi barreeffama dubbisuu wallaaluun maaliif Rabbiin amma fakkeenyaaf harkaan waa barreessuun takkaa barreeffama dubbisuun Nabiif eebbiira moo faaruudha mee? Akkamitti harkaan waa barreessuu wallaaluun moo dubbisuu wallaaluun faaruudha? Namaan qofaaf akkasii? Nabi qofaaf maaliif? Isaan qabsiisee qabannee barreessee dubbisee waan inni barreessee dubbisee inni akka isaan qabsiisee qabannee. Akkasii tayyib. Amma Rabbiin dandeettii isaa keessatti kitaabni Tooraatii fi Injiil sifa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam cufa hima. Kawkabuleeyneeni isa ijjisaa konkana fakkaata, kafuulli isaa konkana bareedaa adii, bobaasaa jalaan fuula isaatiin qaamni isaa yogguu qabatan qabbanaawaa akka hariiraan laaffata, rifeensi isaa luucca akkanaa dheeraa gabaabaa kan ta'in gabaabaa kan ta'in, akkasumatti nama hamtuu hamtuun hin deebifne, ka kalimaa gaariin hamtuu deebisu cufa Tooraat Injil keessatti lafa kaayee ture. Qaraaniisi eeguu turan. Falammaa jaa'ahum maa arafuu bihi kafaruu bihi. Eenyu eegan? Warra Banii Israa'el keessa ta'uun oolu jechuu eegan. Muhammad Araba keessaa ergame. Ambiyoonni hedduun Banii Israa'el keessaa ergaman. Ismaa'il irraa eegalee hanga Nabi Muhammaditti nabiyyoonni jidduu tana Araba keessan jiran. Ismaa'ilii fi Isaaq. Ibraahim ilmaan lama dhaleet, Isaaqii fi Ismaa'il dhalee, Isaaq gara warra Banii Israa'el saniin Yaaqub dhalee, Yaaqub ilmaan 12 dhalee, Yaaqub san keessa Yuusuf dhalatee Baniyaamin. Nabiyyoonni achiin heddummaatan. Gara Ismaa'il kanaan, gara caasaa Arabaa kanaan Ismaa'il Ibraahim irraa hanga Muhammaditti nabiin tokkolleen hin argamne. Kanaafuu Wanni kunni wallaalamee bani Israa'el biratti hin yaadamne ture. Isaan Rabbitti waan dhiyaataniif jecha kana dheedduulii Araba jaaniif ummatuma dheedduu ummatu magaalaa yaa'utti mushriktoota fixan. Rabbiin dandeettii isaatiin warra bani Haashim Qureeshii keessaa eega gaffagaatan booda gurbaa kitaabni himu san kabifti isaa hundi akkasiisan erginaan ta'anitti amananii eeguu turan. Falammaa jaa'ahum Muhammad fakkaannan khaatimu nubuwaa duudarraa kan qabu waan akka lafee sololiyaa fakkaatu ceekuu gara mirgaarraa qaba. Uumaa keessatti fuulli isaa akkasi, dhaabbanni isaa kana, amalli isaa kana. Yogguu arganii dhaqanii laalanii shirjaanii yogguu beekan, warri kitaaba sanitti amanee ummanni kaan inaadummaaf dide, daddafanii kitaaba san jijjiiran. Amma Rabbiin ragaa qabatamaa isaan dhiheeffatanirraa maal dhiheessan? Kitaabni kaju nabiin kitaaba barreeffama dubbisu ka barreeffamni sun haaree maxxansaa Rabbiirraa dhufe qabu kan nabiyyichisan. Nabiin akka dubbisaa fi barreeffama hin beekne Tooraat Injilni hima beekama. Akka kitaabni jiru namni kitaaba beekookuu jallise namatti taphatu qalloon si godhame. Tooraat kitaabni kaju kitaaba beektii duuba mushrikoonni kun Arabaa kitaaban beektu bara. Kitaabni kaju jedhan kunoo ergaan Allah irraa ta'e yatluu suhufan mutahara, kitaaba ragaa suufa waraqaa hedduu fuula hedduu qabu nabiin dhaabbatee xarr godhee dubbisu. Nabii dubbisan beekne ta'uu beeka. Ragaan isaan deessan takka nabiyyichi san ergaa Rabbiirraa dubbisaaf kakanname ta'uu, dubbisa beekuu, waraqaan dubbisu haareen Rabbiirraa buutee xahaara kan taate erga jiraachuu, ammaas barreeffamni san barreeffama murtii dhaabbataa qabu ta'uu, takkaa barreeffama haqaa fi laataa hin qabne qulqulluu ifa ta'e qabaachuudha. Muhammad barreessi jedhanii numaan barreessu. Dubbisi jedhanii dubbisuu hin danda'u. Uummanni kun nama hin jallisne. Jaaniiti ragaa dadhabsiisa kana dhiyeessan. Rabbiin osoo Muhammad kan dubbisa beeku ta'e, kan barreeffama beeku ta'e, waan jechuu isaa hin beeku. Maal kan jettanii yaaddu? Hogguutam irraa hamtu dubbisa wallaaluudha moo dubbisuu beekuutu irraa hamtu? Yoo dubbisee fi yoo barreesse asittuu hin dhaabbata. Amma ragaa kanaan ni mo'amani beekamu. Ragaa kanaan akkitti mo'aman. Inni dhaabbatee Rabbiin ergaa Rabbiirraa ta'e jecha namaa kan fakkaanne qomarraa yaasu innahu rasuulu min Allah jechuun nama ni amansiisa. Gaafa barreeffatee dhufe itti taa'ee qaatiraatti bulee oduu dur itti dubbisee asaatiruudhaan walii qabatee dhufe hin harkitanii bu'aatis teessee numan barreessitu kana. Duuba fattaanummaa isaatiin harkaan qalama beekuudhaan barreeffama beekuudhaan isin shawwallaan ni ta'a. Hoggus qiyaamaan isaanii qiyaama. Fa'iisan kanaafuu nabiin alif jallaa diriiraatti haquun beeku. Ni wallaalchise Rabbiin. Kitaaba barreeffama dubbisuun beeku. Barreeffamni isaa eessa jiran? Alaa sadrii 30n kun guutuun kitaabaan ittiin buun. Kitaabaan qoma isaa irratti kulliin kun guutuun buufame. Jibriil jalaa jechuu ture, eegas booda dhageeffachuu ture, lafaa kee gallakkisuu ture. Dhugumatti jecha kana namni nama ta'e yaasuu hin danda'u jechuu beekan warri dhageeffate. Osoo barreeffamee fide asaatirul awwaliin aktatabaha fayyatun alaikum bukratan waasila. Oduu warra durii katabatee kaallichi histirii cufa beeka. Masaafa guuttateeti nurra qara'aa silaa jaan jirabbiin tanaafuu ajamiyyun وهذا لسان عربي. Sila akkana jaan osoo afaan biraatiin buusneef. Amma afaan sahiya isaan itti dhaqqaban hayyummaa irraa kan qara'u buusuu isaaniitiif isaatiif jecha. Rabbiin hanga ragaan kun itti dhufuu nama hin jaaniif tatta'an. Warri kanarratti jechumaan kafreera. Warri dhugaan muujizaa nabiitti amane ragaa qabatamaa warri dhugoomsan ni amanan jechuu. Rabbiin ummata amaneef ergaa takka suuraa kana keessatti barsiise inni ikhlaasa. Ragaan hanga guyyaa qiyaamaa dhaabbataa ta'e maali? Mushriktoonni yaada isaanii hin jijjiiranii jechuudhaan ga'e yooma qiyaamatti. Ragaan qabatamaan kasaanii malee yoo Rabbiin isaanii hin jallina fedhe jijjiiruu hin danda'anidha.